Adem Sayranga de Abiy Ahmed fi party biltignam wogotan digdami torba akam biya ite bulchem sirni gabron fatawa yane falmi ummata oromotin angora buqifa munsa niada tamam adoles sabara kumala mafqudan Abiy Ahmed fi humni badinsa erga ango qabatani ummata biyattit abdi hore turem ajjecha hida itamir ganamoma siyasa fi dinagde Akasumas hachun chana kaira abba tufim guyambili summa wani tilab samit fakati turtim. Nugusichi afanda mekun yarumasana jecho tafifilate ummata gara lafista miskina kana siyasa isatin gowomsu harkati galchu egalim. Saganta kenyarra kisatim shira adabili summa ummata oromo retra watamaturim gadifa genyan isin parangenya hangatumur saganta kenyat nualin turam. Hidam tu ni siasa akka hikka manifim, bili summan siasa akka babalatu labsim. Labsi shurur ke summa akka hak amu godim. Parti mormitota wayanen ibamani biya bahanifi. Namota unfan siasa biyati ke sat sochi godaturan akka biyati galani kapsona ga godanif uwamitsa isim. Sabab uwamitsa kapsona ga nugusitsa afandamme daldala siasa abiyi godin. Parti le biya senan kesa addi bili summa ummata oromo abaun isatokum. Sada salam barakum ala mafkudan mumem ministera Ethiopia Ertra da wachuf yogara sanademu abaolin mariko de turim Loli giddu jara jiru akka abbatu wali galte ragahan Loli giddu jara akka abbatu wali galte ragahan Uyam rasa boda garum rayanit sabiyyati heddu minan gara warana wabot sergaman Hali yero chami jachufi batulle yero sana abaon gara biyati gale akka siyasa biyati kesati hin hirmani barbade turim. Yero sanat ikayon abiyo ambra turim. Ertira walin nagenya ume abao ati kesati da ogo datani ummataf kapsaan buchillota isatin rukute labamsi sudam. Garu tsarrakin sahala yero sana jiru walin milka ufi hindandenye. Falmi fininse ummanni isa ango rabase ammalle bakkek absoti manat hindebine turem direkesas manat hingallem yo addibili summa oromo tukamu arin ummata dacha nidabala yero sanat motummanif abaun ildima yokan shakki kesasenun bala gudda qabaturem kanaf jecha abiy tarsimo brafa yedemu qabaturem Aba walin wali galte godamu kara obbulam mama garsatin akka godamu qabu filatem. Sadaza torba barakuma lama fukuda saddet ministera imma ala Dr. Warqine Gabayyoofim Dr. Lama magarsatin garen hogganamu aba walin mari gochuf gara asmarat imbalan. Aba onis iftominan wali galte kanaf qamni sadafa akka kesasenu yadaysa ifatim. Ato male wali galtechi hirmanna qamasa dafatin ala akka gudunfamu tasfamim. Yero sanatti hoggantoni abaw cunqursa guddadan akka ibamani wali galte kanafratan tasfamim. Ibank es balaymo konnanifi abba gada bayyana sambato dabalatim iban jar solibi yalle wali galte kanaf tattafi isangodan addedure turim. Akasumas misensonni abaw biyya kessa turan akka qaamni isaani biyya gale ummata isaanitti makame qabso nagaya akka godhaniif dhiibba gochuun isaani akka abawun biyyatti galu godhe. Kana malees walitti dhufeenyi mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti godhamelle gartokkoon walii galtee kanaaf sababa ta'e. Biyyattii keessatti haalli duraan ture ariitiidhaan jijjiramaa dhufe. Seerri farra shoror keessummaa haqamuun immoo akka shakkiin hin uumamne godhe. Sababoonni kunneen qaamni sadaffaan akka gidduu jaraa hin seenneef dhiibbaa uumeeram. Yeroo sanatti mootummaan walii galteen kun maal maal akka of keessatti hammatu ifa hin goone ture. Ibsus hin barbaanne. Walii galtee godhame kana keessatti carraa waraana abaawo durii hoggantoonni abaawo gara biyyaatti yeroo galan simannaa gochuu fi akkasumas hoggantoota abaawo durii harka mootummaatti warreen galan qabsaa'onni gameessi akka Yoosef Baatii nadhii gammadaa fi dhuma miseensota abaawo 200 ol ta'an
mootummaa waliin akka barbaadanii fi yoo du'an illee akka lafeen isaanii barbaadame kabajni isaaniif malu godhamee fi ummanni awwaallatu walii galtee gochuun isaanii seenaan ragaadha. Dabalataan immoo hooggantoonni abaa'oo fi warreen isaa baasii mootummaatiin akka xayyaaraan biyyatti deebifaman gochuu erga biyya galanii biiroo isaanii igullallee akka fudhatanii fi waraana abaa'oo ilaalchisee walii galteen godhame fedhii isaaniitiin nagaa kabachiistota keessaa akka seenan paartii isaaniitiif hirmaannaa siyaasaa gochuu kanneen barbaadanis akka keessatti hirmaatan gama lamaanii keessattis hirmaachuu kanneen fedhii hin qabnellee deeggarsi kennamee fi qindoominaan akka hojjetanii fi akka hawaasatti makaman gochuu ture. Hooggantoota abaa'ootiif konkolaataan 40 akka ittiin fayyadamaniif akka kennamu manni jireenyaa akka isaaniif kennamu dabalataan qaama mootummaatiin simannaan ho'aa ta'e akka godhamuu fi affeerraan irbaataa akka godhamuuf waadaa seenaniif. Shira kana hunda duuba nama tokkotu jira. Hanga asmaraa dhaquun abaa'oodhaaf waadaa kabajamuu hin dandeenye seenee qabsoo uummata Oromoo buchisiise. Har'a jireenya hiccitaawaa bobaa paartii badhaadhinaa jala kan jiru obbo Lammaa Magarsaa yeroo ammaa kana humna mootummaatiin hacuuccaan abaa'oo irra ga'aa jiru osoo arguun osoo dhaga'u callisu filachuun isaa immoo waan tokko. Jechoota isaa amananii garaa oromummaatiin kan biyyatti seenan obboleewwan isaanii hooggantoonni abaa'oo yeroo ganaman. Mirgi namuma isaanii mulqamee hidhaan yeroo gidirfaman yeroo humnaa fi shiraan filannoo keessaa dhiibamanii yeroo kanatti Dr. Lammaa Magarsaa callisuu filate. Itti gaafatamummaa seenaa bara baraa jalaa bahuu akka hin dandeenye waa wallaalannatti hin fakkaatu. Kan ta'es ta'eera Dr. Abiy Ahmed jalqabuma Adda Bilisummaa Oromoo akka biyyatti hin galle waan barbaaduuf hooggantoonni abaa'oo osoo asmaraa hin ka'in waadaa diigee gantummaa isaa tokko jedhee jalqabe. Hooggantoonni akka asmaraadhaa hin kaane harka isaa dheereffate sanaan gara asmaraatti hiixachuu eegale. Yeruma sanatti hoogganaa Adda Bilisummaa Oromoo hayyu duree obbo Daawud Ibsaatiin kaarnii yookaan tikkeettiin hin jiru jechuun akeekkachiise hojii diinummaa isaa jalqabe. Itti aansuun ammoo waraabessa uummata Oromoo jaarraa hedduu hacuucaa turee fi calanqootti akaakilee fi abaabilee keenya harkaa fi harma muree nu dirmammeessaa ture waliin qindoome uummata Oromoo qeerroo fi qarree simannaa abaa'otiif Finfinnee keessatti qophii gochaa turan irratti tarkaanfii fudhachiisuun daldala siyaasa isaa keessa ooffachuu eegale. Shirri kun dhufaatiin Adda Bilisummaa Oromoo akka gufatuuf tarsiimoo itti yaadame Abiyyiin qophaa'ee ture. Hooggantoonni abaa'oo kun akka isaan mudachuu malu waan beekaniif yaaddoo keessa isaan hin galchine ture. Dhufaatiin isaanii uummata Oromoo biratti hawwii fi abdiidhaan eegamaa waan jiruuf waan isaan mudatu kamuu dandamatanii galuun dirqamatti taate. Kanaaf ammoo gantummaa isaanirra ga'u hunda dandamatanii baasii ofiitiin qarshii doolaara 29 kaffalanii tikkeettii kutatan. Kibxata amajjii 5 bara 2011 biyya waggaa 30 oliif yaadaa fi dharra'aa turan magaalaa Finfinnee seenanii hawaasa isaanii dheebochaa ture waliin wal qunnaman. Hawaasa isaan dheebochaa ture waliin wal qunnaman. Uummanni jila kana simachuuf halkan guutuu achi bulee isaan eegaa jiru mufachiisuuf ta'e jedhanii hooggantoota abaa'oo tursiisan. Fajrii waca simbiraa boolee buufata xiyyaaraa seenanii ganama sa'aatii 3 itti addabaabaayii masqalaatti argamuu qabu turan.
Haa ta'u malee ergamtoonni Abiy maqaa nageenya eegsisuu jedhu jala dhokatanii isaan tursiisuun gufuu itti ta'an. Hoggantoonni Adda Bilisummaa Oromoo yeroo addabaabaayii masqalaa ga'an guyyaa sifatanii akka biyyattiitti sa'aatii 5 walakkaatti ture. Tarsiimoon jara deeggartoonni ABO simachuuf achitti argame dadhabee akka bittinnaa'uuf ture. Haa ta'u malee shirrii Abiyyii fi bulchiinsota isaa galma ga'uu fi didee jalaa fashalaa'e. Alaabaa Abbaa Gadaa fi alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo Samiirra Mirmirsaa kan sirbaa dhiichisaa shamarreen ililleen dhiirri geerarsaan baroodaa hoggantootaa fi miseensota ABO eegee simate. Oromoon kaabaa fi kibbaa bahaa fi dhihaa uffannaa aadaa isaatiin faayamee hoggantoota isaa fi miseensota isaa haala adda ta'een simannaa ho'aa godheefi. Simannaan jila kanaaf godhame Dr. Abiyyii fi ergamtoota isaa haala yaaddesse sodaa keessa galchuun waadaa isaaniif galame guutamuu mitiiti. Bakki isaan itti boqatan hoteelillee osoo hin qabameniif hafe. Hoggantoonni ABO sochiidhaaf illee Finfinnee keessa konkolaataa kireeffatanii socho'uuf dirqaman. Baasii isaaniitiin hoteela ilillii qabatanii achuma boqatan. Yeruma kana abbaa hoteelichaa kan ta'e obbo Gamshuu Bayyanee akeekkachiisni adda addaa fi sodaachisni adda addaa qaama mootummaatiin irra ga'uu eegale. Mancaatiin qabeenya obbo Gamshuu Bayyanaa naannoo Amaaraa keessatti qaqqabellee akeeka shira kanaa ture. Mootummaan Dr. Abiy waadaa fi waliigaltee ABO waliin Asmaraatti godhe ifaan ifatti cabsuu eegale. Shira adda addaa hoggantootaa fi dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo irratti godhamus jalqabe. ABO jala kan bulaa turee fi yeroo sanatti kaamamee ture qabeenyi dhaabbata waldaa wal gargaarsa Oromoo akkasumas biiroon isaanii gullalleetti argamu ulaagaa waliigaltichaa keessa kan jiru osoo hin kennaminiif hafe. Miseensonni ABO kumaatamaan hidhamanii ji'oota 3 keessatti biirooleen ABO Oromiyaa keessatti banate 200 ol cufsiifaman. Miseensonni isaaniillee biyyattii keessatti bilisummaan akka hin sochoone godhaman. Dr. Abiy Ahmad yookaan Hitler jaarraa 21ffaa kun Addi Bilisummaa Oromoo dhaabni Oromoo kun dirree siyaasaa keessaa dhiibamanii akka ba'an xaxxoosaa cimsee itti fufe. Tarsiimoo Xuraawaa abbaa isaa Minilikirraa dhaaleen Oromiyaa bakka adda addaa keessatti ofumaa jeequmsa uume ABO'tti hirkisuun akka isaan qabsoo nagayaa hin goone danquu eegale. Asirratti taatee shaashamanneetti mudate akka fakkeenyaatti fudhannee laaluu ni dandeenya. Jawaar Mohaammed irratti sababa yaalii ajjeechaa godhameen jeequmsi uumame. Kantiibaan magaalatti mootummaa naannoo Oromiyaatti bilbilee humna dabalataa yoo gaafatu maaltu si dhibe afaan kee walitti qabadhu mana kee gali kan jedhu ture. Guyyaa muraasaan booda garuu jeequmsichaaf itti gaafatamummaa godhamee kan hidhame kantiibicha ture. Innis osoo hin dhoksin duuba jeequmsa kanaa kan jiru akka mootummaa ta'e ifa baase. Abiyyii fi ergamtoonni isaa paartii badhaadhina Oromiyaa maqaa ABO xireessuuf dhagaan isaan hin falaxin yookaan hin dhoosin hin jiru ture. Jechootaan waan madaalamus miti. Ofumaa jaraatiif garee ajjeesaa fi jeequmsa bakka adda addaatti kaasu gurmeessanii namoota dhuunfaa hanga kaabinee isaanii gajjallaa jiru ajjeesisuun gocha kana kan raawwate abbaa torbee kan jedhamu garee ABO'tti jechuun maqaa xureessu eegalan. Garee ajjeesaa ofiif uuman kanaan Burraayyuutti Komaandar Salamoon ajjeesanii akkuma amala isaanii Komaandar Salamooniin kan ajjeese ABO shaneedha jechuun ofumaa isaaniitiif taajjabbii dabalatan. Haa ta'uti garuu akka waamicha isaaniitiin ABO shanee jedhanii kan waaman kun yeroo inni Finfinnee seenee komaandara poolisii ajjeesu humni nagaa eegsisu eessa jira ture? Gaaffii jedhuuf deebii qabu ta'innaa laatam. Gara fuulduraatti gocha jaraa kanaaf seenaan ragaa akka itti baatu quba waan qabannatti hin fakkaatu. Egaa tarsiimoon jaraa kun hundi dhaaba ABO xureessuu fi akka isaan qabsoo nagayaa hin goone danquun diraamaa Dr. Abiyyii fi ergamtoota isaaniitiin hojjetame ABO dirree siyaasaatiin ala gochuudha. Diraamaan kunis guyyuma guyyaan bifa adda addaatiin hojjetamuu ittuma fufe.
Gare saamtota qopheessuun naannoo Oromiyaa lixaatti baankii cabsiisanii saamsisuun abaa'oo shanii baankiiwwan cabsee saamee jira jedhanii maraatan. Abaa'oo shanii dhalattoota naannoo Amaaraa kan ta'an barattoota shamarranii addatti baasee ukkaamse jechuun. Hidhattoota abaa'oo hidhattoota Naayijeeriyaa Boko Haraamiin wal fakkeessuun gocha fokkataa akkanaa diraamaa isaaniitiin hojjetan. Wanti nama ajaa'ibu garuu barattoonni butaman jedhaman kun eenyummaan isaanii fi teessoon isaanii barbaadamee dhabamuu qofa osoo hin taane maatii barattoota butamaniiti jedhamanii namoonni dhuunfaan dhiyaatan dhimmicha yoo gaafataman gocha akkanaa tasumas argines dhageenyes hin beeknu jechuun deebii isaanii deebisan. Kun immoo diraamaa Abiyyii fi shiftoota isaatiif injifannoo uumuu fi dideem kufaatii siyaasa isaanii fi hammeenyummaa isaanii ifa baase. Dhaamni abaa'oo fi waboon uummata biratti akka jibbamamu gochuu hin dandeenye. Addi bilisummaa Oromoo qabsoo nagaa isaan godhanillee duubatti deebisuus hin dandeenye. Abaa'oo onnee uummata Oromoo keessaa baasanii dhaaba isaanii guyyaa keessa saamtootaa fi yakkamtootaan biqilatan paartii badhaadhinaa fudhachiisuu hin dandeenye. Haa ta'u malee Abiyyii fi ergamtoonni isaa uummata Oromoo irratti waraana ifaan ifatti banuuf dirqame. Uummata Oromoo Wallaggaa hanga Matakkalitti, Gujiidhaa hanga Booranaa Moyyaalee jiran irratti waraana labse. Humni ibsaa, bishaan dhugaatii, sararri bilbilaa fi interneetiin isaanirraa akka citu gochuun uummata nagaa fi hiyyeessa irratti waraana xiyyaaraan deeggarame itti bane. Waraanni mootummaa uummata nagaa haala suukkanneessaan ajjeesan. Guyyaa aduu saafaa keessa qaama miidhamtootaaf illee osoo hin ilin gara jabummaan kichuu kutuu eegalan. Haadhaa fi ilmoo wal cinaatti gudeedan. Abbaa manaa fuulduratti haadha manaa isaanii gudeeduu fi abbaa biratti intala durbaa haala safuu keessaa ba'ee fi gara jabummaan guutameen gocha suukkanneessaa raawwatan. Qonnaan bultoota Oromoo jalaa loowwan isaanii saaman. Oomisha isaanii ibiddaan gubanii jalaa mancaasan. Akkasumas manneen haadha hiyyeessaa guyyaa aduudhaan ibidda itti qabsiisan. Akka waan diina galaafatanii irratti dhiichisaniis baroodan. Qaamni mootummaa garaadhaaf bitamee uummata fixu kun qaama mootummaa masaraa keessa dhokatee taa'uun ajajamuun isaa immoo waan nama raajessuudha. Yeroo dheeraadhaaf uummata Oromoo fanqabsa'aa ture kan ofiin jedhan obbo Leencoo Baatii Wallaggarraa niitoorkiin adda hin cinne jechuun guyyaa adii miidiyaa irratti uummata bal'aa kana sabuun isaanii seenaadhaaf kan ol kaawwannu taate. Galma ga'iinsa siyaasa isaaniif jecha Dr. Alamuu Simee gocha jibbisiisaa uummata Oromoo irratti raawwatan eenyummaa fi baandummaa OPDO durii akka yaadannu nu taasise. Kana qofa miti Dr. Alamuu Simee gocha mooraa leenjii Xoollay keessatti waraana waboo irratti godhame akka seenaan bara baraa hammeenyummaa isaan Oromoo irratti raawwatan akka yaadannu godhee darbe. Kan ta'e Dr. Abiyyi Ahmad gocha gantummaa fi gara jabummaa saba bal'aa kana irratti raawwataa jiru guyyuma guyyaan bifa jijjiirrate irraan gadee isaa fiigu ittuma fufe. Waraanni Abiyyi Wallaggaa fi Matakkal akkasumas Booranaa fi Gujii irratti labse kasaaraa siyaasaa irratti uumuudhaan alatti faayidaa inni buufate tokkollee hin turre. Loltoota leenjii waraana gahaa hin qabne ijoollee xoxobbee ilmaan haadha hiyyeeyyii faayidaaf jecha gara waraanaa seenan gara ibiddaatti erguun ficcisiisuu malee kaayyoo ba'eef itti milkaa'uu hin dandeenye ture. Uummata nagaa ajjeesuun ala waraana abaa'oo harkatti galfachuu hin dandeenye. Waraanni isaa hedduun wabootti makaman malee waraana adda bilisummaa Oromoo booji'uus hin dandeenye. Reeffa waraana isaa funaannachuun ala akka bookkisee fi dhaadateen ofiif jilbeenfate malee waboo jilbeenfachiisuu hin dandeenye. Sirni isaa guyyaadhaan guyyaatti kasaaraa siyaasaa fi diinagdee keessa isa galche. Abiyyi Ahmad injifatamuu malee injifannoon galuun abjuu itti taate. Torban tokkotti isaan balleessina jedhee dhaadate ofiif badiinsaaf saaxilame. Gaafa itti cimaa dhufu waan injifannoo goonfate fakkeessuun waraana isaa suuta Wallagga keessaa akka gadhiisanii ba'an ajaje.
Yero gara garat ajaja warana obozo nilita jan marro ajef nera jechun siyasa isa harkar kajade kana tolfachuf media ofitin soba adi sobe ummata aman sisuf yalem draman isa komedi taruftem darginu altokko kofa hundaballe sinera jade afan kabatem pipingaru jan marro yero sadifa jeftem Jal marrongaru guya guya lam ummata isaf injifan nogal mesalufe ammas gal mesu tijram abiyefi murni isa sena baddanno de debise gal mesun ala buato kubusu hintandenyem bua siyasa isaf jetcham walla galita bunno beddelle matakali fi kisat shirak indefaten gocha sukkanne sa rawatem Aba oshane sabota birarat mit agesi sara jechun sabota birodan lansi suf drama sa hot jechu egalim. Deno ta oromo parlamarat walittik abim imi mannacha bochisim. Bulchan ana gulliso obbodagi mokon nangaru. Hidatoni ummata oromo fi elatota amara adje sajru jechun lugajru lafakaan. Gargartoni abi gullisot gurra fardat bunno beddelle fi bakka garagarat gocha sukkanne sara watan guyyan inni ifatti ba'u fago hintatum gulliso kesat gocha sukkanne sasa nakarra wate akka qama motumate bulchan ana gulliso raga itti ba'im borana arero kesat gocha sukkanne samuca umrinisa wagga kula lama irratti rawatame Wacha bulgumma fi fokkata onne ummata oromo kesa kan himpani godani sabarri kamu ike himpaf ne turem akkasumas gocha isan jiya tokko dura calanqo kesatti barattota dirqin hiriranuf ba'a jechun konkolata fi umsatti fe'un jimladan barattota oromo shantami sadi olta'an kichutti kutun kan yomo dagata mumitim Hitlerichi jarra digdami tokko fa kessa kun fascisti sirna namanyata dirilsuf gocha sukkanneessa oromo fi parti oromo irratti rawwatem ganna darbe kana kessatti immo shira isaatin dhaaba adda bilisumma oromo akka bara chartarasan hoggantoota quuqama hin qabne walitti qabuun akka fottoqan taasisem akkuma beekamu adda bilisumma ummata oromo hanga hoggantoonni keenyaa fi kaafaa hin hiikkamaniitti filannoo alanaa irratti hin hirmaannu jechuun boordii filannoo isaaniitiif beeksisanii as abiyyii fi ergamtoota isaaniitti sodaa guddaa uumeera akkuma amala isaa daldala siyaasaa isaaf jecha miseensota abaa'o garaaf jiraatanii fi dantaa ummata isaaniitiif bakka hin qabne osoo hoggantoonni abaa'o hin beekin harka wayaa jalaatiin walitti qabanii Abao bakka lamatti baasan warreen kunis irbu sababa laadii gani ergamtu Hitlericha kana ta'u filatan miidiyaa mootummaadhaanis as bahanii nama tokko iyyuu haa taatu yoo mootummaan nuuf eeyyame filannoo bara kanaarratti hirmaanne dhaaba keenya kana badii irraa bilisa baafna jedhanii ibsa baasan gochi akkanaa biyya keenyaaf waan haaraa mitiim bara 1998 keessa yeroo wayyaaneen biyya bulchaa turtetti Taaten amma abaa'o irratti godhame paartilee oromoo fi kanneen biroo irratti raawwatame ture. Yeroo sanatti oromoof kan dorgomaa ture paartiin koongirasii biyyoolessa oromoo OKO irratti gochi akkanaa godhame ture. Humni mootummaa yeroo sanatti biiroo isaanii weeraruun dura bu'oota paartichaa fi miseensota ciccimoo hidhuu fi sodaachisuun garee taakkalaa uumaa fi dargaggoota biroo qarshiidhaan gowwomsanii okoon keessanii jechuun biiroo isaanii keessaa chaappaa fi dookumentii adda addaatti fayyadamuun ibsa baasisiisan. Wamti amma abaa'o mudate kun taatee wayyaaneen godhaa turtedha. Abiyyi jalaa dhaalee dachaa lamaan raawwate. Hoggantoota abaa'o dirqiin biiroo keessaa baafamuun. Walga'ii seeraan ala qaama hin beekamneen gochuun hoggantoota garii goyyomsee ofitti qabuun adda bilisummaa ummata oromoo bakka lamatti akka dhoowu gochuun abaa'oon hogganaa malee akka hafu godhee cabsuudha ture. Kanas ta'ee sana mootummaan gabroonfataan kun karaa kamiinuu oromoo adda bittinneesse sirna nama nyaataa nugusummaa diriirfachuun wanni inni hin godhin hin jiru. Haa ta'u malee mootummaan gartuu ofii uumee abaa'o jedhee burjaajii uumaa jiraatus uummanni oromoo fi deeggartoonni abaa'o ammas hayyuu duree daawud qofa akka beekan ibsawwan biyya keessaa fi koonyaalee addunyaa garaagaraa irraa kennamaniin ibsaa jiraachuun isaanii taatee torban darbe kanaati. Dhuma isaa walumaan kan ilaallu ta'am. Egan kabajamtootaa fi daawwattoota Kush Miidiyaa Network sagantaa keenyaarraaf qabannee dhiyaanne kan har'aa kanaan raawwanneerra warra torbaniin haa godhu hanga torbanitti nagaannuuf tura.